Nurraa jijjiiriin nama tokkollee keessaa madduu hin dandeeysuu jechu. Lakkuma irra deddeebi'aniini nama tola wanni gooytaa. Kalaamni Rabbal Izzaa, jechi Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam, lakkuma adaduma dhagayaniini nama tolaa deema. Lakkaan jibbaa namni deemu hin jiru. Nama Rabbiin shaqaawaa yoo'uu hongummaa itti dabarse yooniifi tahe malee. Nama Rabbiin qoraan jahannam isa taasisuu fedhe malee. Ka guyyaa keessaa fansalakha minaha, aayaa Rabbii keessaa guyyaa keessaa nama luqqa'e malee, akka saree hafuura ceetuus arraba baafteetuma fiiydu. Ejjituus laka minahaa je'een Bala'amiin aayaa keenya keessaa luqqa'e je, aayaa keenya keessaa bahe je. Guyyaa keessaayi namni gariin keessaa luqqa'a yoo'uu keessaa baha. Yoo san hin tahin namni hundinuu aayaanni Rabbii guyyaa irraa nama tolaa deema. Lakkaani gartee iimaanniniis namaa dabalamaa deema. Lakka gartee kara qabrii achi yaanuuni nama tolaa deema. Namni lakka gartee gara qabrii achi deemuun hudduu duubatti deemu nama shaqaawaa Rabbiin itti fedhe. Khaatimaa Rabbiin hin balleeysin. Khaatimaa Rabbiin hin balleeysin. Kanaafuu yeroo tiyya gartee qusadhee ariifadhee, namni nama waa himu tokko doktoora. Doktoorri tilmaamaan dawaa kennuun sirrii. Eega nama maraammaree laaboraatoorii jettanii immoo maal jettaniin saniis dalagee dhibdee nama sanii eege beeke boodaa dawaa kanna. Qaayidaan nama waa beekuu, qaayidaan nama gartee saqaafaa ummata islaamaatii dheega je'uu, rakkina biyya keessa maaltu jira je'ee rakkina biyya keessaarraa imaama haa ta'u, darasicha ol ka'eetii waa hima je'u haa ta'u, aalima haa ta'u, daa'ii tokko haa ta'u, dhukkuba biyya keessa jiru laalee dhukkuba sanirra qindaa'ee haasa'uu qaba. Akka khutbaa zamana durattii na baataa je'anii jirti. Baatii hunda achumarraa gattarreessiti. San malee ta biroon qara'u kabiirri. Waan achirra jiru san malee ta biroon qara'u. Ka gandi armaa waan salaataa quban qabne inni ta biroo haasawa. Kanaaf arra gorsii bakkattii kanatti isin kurfeeffannee dhiyaanne waa'ee zulmiiti. Waa'ee roorroo namni walitti roorrisuu, namni ifitti roorrisuu, namni Rabbitti roorrisuu. Sadeenuu fuulduratti irraa hin haasawa. Zamana amma jirru kana rooba dhabnee arma ga'e kana kan zamana gartee baatii muraasa dura arganne kana sababaa zulmiitii fi dabri arma achi biyyoonni ammallee rooban argatin ni jira. Kan gartee biyya keessa deemaa jiran ni dalaganna ja'anii beeyladaatiitu dhumee namnilleen beelaan ni halaakame. Sababiin kanaa too maali yooniif ijaamu zulmuma lafa jirtu. Sababaa badii lafa jirtuu fi kanaaf obboleeyyan kiyya, zulmiin kara hedduudhaan kanarraa gartee mee zamana kana keessa roorroo hoddommaate. Namni nama roorrisu san eenyu? Sababii wanni inni nama roorrisuufoo maal? Abbaa qabeenyaa haa ta'u, abbaa aangoo harkaa qabu haa ta'u, abbaa gosa guddoo haa ta'u, abbaa humna qabu haa ta'u, abbuma gartee ta'e haa ta'u, roorroon akkamii argamtii waan ja'amu jechuudha. Az-zulmu, zulmiin tuni sifatun qabiiha, bifa fokkottuudhaa jaan. Meegaa kotko mee nama tokko shaadaa qabsiisaa jedhanii amanta barbaadda? Namaatu si dirqe moo ifumaaf dhufte? Jaalattee dhufte? As booda areedallee naa du'a. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah wa anna Iisaa Abdullaahi wa rasuulahu wa rasuulahu wa kalimatahu وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق والنار حق والبعث بعد الموت حق. Wanni niin amma sitti hime kun amma na jalaan jettu numa caqas taraa takkatti deebi. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulahu wa kalimatahu alqaaha ila Maryama wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wan naaru haqqun wal ba'thu ba'da al mawti haqqun. Amma na caqafta. Wanni amma sitti hime kun afaan kee ni beeytaa fi afaan Oromoo. Wanni amma si afaan Arabiitiin si jechisiise kun: Rabbi malee gabbaramaan tokkolleen hin jiru, ka dhihee nuu bari'u isaa, ka raffisee nu kaasu isaa, ka roobee nuu caamu isaa, ka dhabamarraa na uume isaa jechuudha. Sii kana akkana tolchee uume Rabbi jechuudha. Ilma namaatiin ka aduu tana kana oofu jiru Rabbii jechuudha. Muhammad kan ja'amu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergaa isaa ni ergate. Ilma namaati inni ni nyaata, ni dhuga, ni rafa, ni ka'a. Ilma namaati ni ergate Rabbii Quraana irra buusee nu ergee jechuudha. Isaanis Iyyasuus ka ja'aniin san Rabbii miti, ilma Rabbiitii miti, sadeessaa Rabbiitii miti, gabricha Rabbiitii. Abbaan qabu Jibriilitti ruuhii isaa kanneen Maryami geessi itti afuufi je'een. Abbaan qabu inni. Kanaaf maqaan kee eenyu ture as dura? Nagaash. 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 Haayya, maqaami ummata Islaamaa kana keessa yogguu dhageessu kamtu sitti tolo? Yogguu ummanni Islaamaa kun wal waaman takkaa yogguu wal yaaman kamtu sitti tola? Ka jaallatte ni qabda? Kam? Nuuraddiiniin natti tolee jedhe. Allahu Akbar. Ka diin ibsu jechuu bar nuura diin jechuudha. Nuura diin. Maasha Allah. Abbaan keenya. Nuuraddiin Xilaahun jennaan. Nuur abbaa kee jijjiiruun hin ta'u. Nuuraddiin Sheekhaan jiin achi deemte. Nuuraddiin Xilaahun. Kanaaf as booda jabaadhu, salaatani salaatta si barsiisanii armarraa waa ni qabda. Murtee harkarraa hoyumaa jiran tolfattee jirta, maasha Allah. Obboleessa keenya, Allahu Akbar. Nama isa fidee jira. Nama amantaa qabsiifnee gadhiisuu qofa osoo hin ta'in akkatti salaatu, akkatti udu'atu, akkatti maal ta'u, badiirraa maaltu haraami ganaa gartee eeggachaa deema ni barsiisanii kunoo ka isa fideen akkanneetiitu gartee jira. Kanaafuu obboleessa keenya isa kana fuula gartaniimi bakka gartanitti nu eegaahii gartee jechuudha isinitti garteedha. Kanaafuu isa nu eegaahii isiniin jenna, kunoo ka isa fide ni jira, bakka gartee isaatiitu deemee ni barsiisa taayaa. Kanaafuu gartee insha Allah obboleeyyan kiyya, sababiin gartee badiin adda addaa kan argamtu, sababii badiin rooba dhabaa fi gartee waanootii adda addaa kan dhuftu sababaa zulmiitii jenna. Arra gorsi keenya waa'ee zulmiiti. Azzulmu zulmiidha gartee jechuun sifatun qabiiha, bifa fokkottuudha. Waraziilatun kariiha, ammaas waan gaxaantuu fokkottuudha. Famin thimaarihaa, wanni gartee zulmii nama zallamuurraa argatan firiin isii. Bu'aan isiidha khiraabu diyaari, biyya diiguudha, biyya jaaramtee jirtu takka diiguudha. Wa ghadabul jabbaar, Rabbii kan kee ufit dallansiisuudha. Wa dukhuulun naar, ibidda if nequudha san booda. Rabbi sit dallane, gama keetiin biyya diigde, ibidda gama boodaa seentee jechu. Zulmiin kara hedduun jirti. Wamaa ahlaka rabbunaa alumama saalifa, ummatoota asiin dura dabre hedduu san ka bishaaniin fixe sun, ka qilleensaan fixe sun, ka gartee dachii ol fuudhee samii jala geessee gaggaragalche sun, ka azaaba adda addaatiin isaan fixe sun, ka suuraa jaldeessaa fi karkarrootti isaan jijjiire sun, sababiin isaa waa takkallee miti. Illaa li'annahum salakuu masaalika zaalimiina. Wanni isaan dalagan zulmiidhaa jee dilli ummataa asiin dura dhume sun. Wanasiya ahlu zulmi, warri nama zallamu, warri gartee qabeenya namaa namarraa fuudhee nama zallamu, warri nama tumu, warri nama dhahu ni dagate, ni irraanfate. Anna waraa'ahum rabban aziimaa, ana duubatti Rabbii guddaa jira jechuudha irraanfate. Qawwiyyan jaliila, Rabbii jabaa guddaa jira jechuudha dagate. Dhantiqaamin, haganaa namarraa kafaluu taa'uutiitu na duuba jira jechuu dagatee namni namarra roorrise. Qaala Allahu azza wa jalla fil hadiisil qudsiy. Hadiisil qudsii keessatti Rabbiin kunoo akkana jee: yaa ibaadii inni harramtu zulma alaa nafsii wa ja'altuhu baynakum muharraman falaa tadhaalamu. Qalbii teessan yogguu namni waa nama himu bakka tana malee bakka takkallee geessuun dhoorka. Liman alqasama'a wa huwa shahiid. Namni gorsi galuuf eenyu jennaan, nama yogguu waa himan qalbiidhaan bakka kana jiruu jedhe. Yaa gabroottan kiyya je, ka dhiiraa fi dhalaa, ka xiqqaa fi guddaa, ka dheeraa gabaabaa, ka gamanaa fi ka gamasii, ka arabaatii fi ka ajam, ani zulmii mataa kiyyarratti dhoorkaadhaan godhe je. Akkanuma ol ka'ee nama zallamuu dura ufiin qabsiisee je. Waja'altuhu beeynakum muharramaa, jidduu keeysanittillee wal miidhuu haraam godheeti, falaa tadhaalamuu, hadaraa amaanaa akka wal hin miine, akka wal hin zallamne. Hadiisil qudsii keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenyatti alayhi salaatu wassalaam gabaasaa dabarsee akkana gartee nuun ja'an. Namni silaa nama roorrisuun malee nama dhabamarraa nu uume suni. Nama dhihee nuu bari'u, nama roobee nuu caamu, nama fayyaa nu dhoorkee nu fayyisu, nama miskiinaas nu godhee taajiraas nu godhu, nama jaarsa nuu kannee, jaartii nuu kannee, ilmaan nuu kanne. Kana namni silaa nama roorrisu waa si kanaa miti. Sihii miskiina aduu oofuu hin dandeenye kanaa miti. Hadiisa kana Muslimiitu odeesse, hadiisni dheeraadha. وقال الله جل وعلا، ربي سبحانه وتعالى واهي رورو akka gartee namni walirratti hin roorrifne hoggaa irraa nu haasa'u: ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به. Osoo nama armarratti namatti roorrise, ka shirkii dalage, ka lubbuu isaan roorrise, osoo guyyaa qiyaamaa isaaf ta'e, qabeenyi addunyaa irratti من أولها إلى آخرها, addunyaa tana gaafa Aadam uumurraa eegaltee hanga ta qiyaamaan irra dhaabbattutti nama tokko osoo kannamte, warra lubbuu isaanii miidheef osoo kannamte, hoo if bitiin jaanii osoo if kannanii, silaa if bitaa je. وأسروا الندامة, guyyaa qiyaamaa ilmi sheenaa gara qabataa mul'isu je. Takkaa وأسروا الندامة jechuun sheenaa guyyaa san ni mul'isanii jechu, waa dhoysuun hin dandehamu. Hoggam jennaan lammaa raa'ul azaaba. Hogguu azaaba arkanii sheenaa ah yaa sheenaa too jechuu mul'isanii jee. Waqudiya beynahum bilqisxi. Rabbiin firdii jidduu hawaasaa guyyaa qiyaamaa firdi godha. Jidduu makhluuqa uumeetti Rabbiin firdi godha. Bilqisxi. Haqaani firdii godha. Wahum laa yudlamuuna. Haala nam tokkolleenuu hin miidhamneen. Namtichaan hamtuu nama dalagee nama zallame miizaanarra kaayanii badii hanga inni nama hojjate khayrii isaarraa fuudhaniif. Ka khayrii dalage irraan irrifamu, ka hamtuu dalagee samtuun inni dalage ziyaadaan ittiin godhamtu. Famusiibatu ahli zulmi, musiibaan warra nama zallamee, annahum yansawna anna alquwwata lillahi jamii'a, tabaroo yoo'uu humni hundinuu tan Rabbiiti jechuudha dagate jee namni. Namni nama roorrisu abbaan humnaa Rabbi jechuudha dagate. Abbaan aangoodhaan ol ta'ee jiru Rabbi jechuu dagate. Wa annahu shadiidul azaabi. Azaabni Rabbi isaatiitu azaaba jabaa qaba jechuudha dagatee je. Wa qaala Allahu azza wa jalla. Rabbiin aayaata biroo tan jijjiiramne keessatti akinuun ja'u. Bal ittaba'a alladhiina zalamuu ahawaa'ahum bighayri ilmin. Warri lubbuu isaanii roorrise, warri nama zallame, warri Rabbi cinaa waa qabu shirkii, bida'a, ka farshoo dhuge, ka zinaa godhe, ka hate, ka nama roorrise, ifin roorrise, fedhii lubbuu jala yaa'u jiran jedhe. Fedhii lubbuu isaanii jala beekomsa bighayri ilmin jechuun akki sun dalagaa jechuu jiraa osooniif hin beekin akkana bobba'u jira jedhe. Beekomsaan maletti fedhii isaanii jala yaa'u jiran jedhe. Fadhaalimu, namni nama zallamu, namni nama roorrisu, namni gartee badii dalagu, yuhramu, ni hongeeyfama, min mahabbatil khaaliqi, jaalala Rabbiin silaa nama jaallatu san ni hongeeyfamaa je. Namni zulmii dalagu jaalala Rabbiin harkatu takka. Lammeessaa, wa min mahabbatil khalqi, namnilleen isan jaallatu isa jibba. Wadhaalimu yuhramu min ni'matil hidaaya, namni zulmii dalagu, namni nama roorrisu, namni badii dalagu jiru hundi karaa qaceelloon Rabbiin itti cufa jedhe. Karaa qaceellootii itti cufee karaa badii akka inni deemu isa godhaa jedhe. Az-zulmu zulumaatu yawmal qiyaama, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Zulmiin waan amrii jajjabaadha jee guyyaa qiyaamaa. Bal hasbuka, yaa ka dhiiraa fi dhalaa, ka xiqqaa fi guddaa siif gahe jee. Anta ta'ammala qawlahu jalla wa ala, mee jecha Rabbii olaanee kanaa fi isin wal qixaa gallaali jee. Ka beekaa fi wallaalaa, xiqqaa fi guddaa, ka gamaa gamasii, ka hundatti wal qixaa mee gallaali je. Wasaya'lamu alladhiina zalamuu ayya munqalabin yanqalibuun. Wasaya'lamu, siiniin tun waan fuulduraati. Wasaya'lamu, wiliidha beekuu jiraatan warri gartee nama zallamu, warri lubbuu isaanii miidhu, warri gartee shirkii dalagu, warri bidaa adda addaa dalagu, wiliidha gartee beekuu jiraatan, ayya munqalabin, deebi'ii akkamii deebi'uu ta'anii wiliidha beekuu jiraatan jedhe. Ayya munqalabin yanqalibuun, aboo deebi'uma akkam deebi'uu ta'anii gara ibiddaa. Watallaahi jedhe. Wakamaa qaalatil ulamaa, watallaahi Rabbiin isinii kakannee jaa warri aayaata kana fassare. Rabbiin isinii kakannee, law lam yanzil fi haqqi zaalimiina, osoo Rabbiin buusuu baate haqa nama naman roorrisee keessatti osoo Rabbi buusuu baate, illaa tilkal aaya lakaanat kaafiya. Aayaa takkittii tana malee nama zallamu, nama roorro jiru osoo takkittii tana malee ta biroo hafte, aayaanni tokkittiin tunuu ni geessi jedhe. Deebi'uma akkam deebi'uu ta'a laata? Achi ilaalladhu gaarka addarra kaa'e. Namni roorrisu namatti laata deebii akkam deebi'uu deeman? Waaquulu mee dhagahi jee siifiin dhaama takkaa siiniin ja'a. In kaana Allahu azza wa jalla sayudkhilu imra'atan annaara li'annahaa habasat hirra, famaadhaa yakuunu masiiru man yadlimu nnaasa? Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam intala takka ta ibidda keessa gubattuun arge je. Intala takka ta ibidda keessa gubattu, ta adurreen akkana fuula isiidhaa isii kutattu. Maali haalli gartee intala tanaa je'eetiin gaafadhe. Adurree tana hiite, hanga isiin duututti adurree tana hiite, akka isiin qoonqoo barbaadduuf gad hin dhiifne, hogguu hiitellee qoonqoo itti hin kannine hanga adurreen tun duututti. Gaafa sababa adurree takkaatiif intalti tun ibidda keessa akkana taate, mee nama miidhu maal jettaan jedhe. Nama Rabbiin kabaje, walaqad karramnaa banii aadama, nama zallamuun mee maaluma gartee jettaa jedhe. Falaa yaqtarra zaalimu, yaa nama badiidha jiru, yaa nama zallamu, hin dagamin bi'imahaalillaahi laa Rabbiin olaane ammasi qabuu dhabuu kanaan hin dagamin. Hoggaa ati nama roorrifte, abbaa qabeenyaa, yaa abbaa humnaa, yaa abbaa aangoorra taa'u. Hoggaa ati nama roorriftu kana yogguu Rabbiin ammas si qabuu dhabe, Rabbiin qaba sii qabuu kanaan hin dagamin jedhe. Fa'inna Allaaha yumihilu walaa yuhmilu. Rabbiin olaane qaba sii qabee jira malee dagateen jiru, akkanan naa hubadhu jedhe. Qaba sii qabee jira, qaaxaroo tun geeyni malee, guyyaa tun geeyni malee, bilaash akkana waan ati dalagu jirtu kana dhiisaa sitti hin fakkaatin jedhe. ففي الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، حديث بخاري في مسلم أديسا، eega Quraanaati irraa sahiihni hadiisa hadiisa Bukhaarii fi Muslim odeesse. Ragaafis fidachuun kan malu. Inna Allaha la yumlii, Rabbiin qaba qaba, zaalimaaf qaba qaba, hattaa idhaa akhadahu lam yuflituhu, hamma isa qabutti, hoggaa achii isa qabe harka Rabbiitii hin bahu, quba qabaadhu jedhe. Thumma qara'a annabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Eeganaa nabiin Rabbii aayaata kana qare. Maaliif aayaata kana qara'a jennaan, warra usuulaatii kana jaan. Ithbaatu daliili biddaliil. Ragaa dubbatee raguma kanaa kabirootti fiduu jaan warri usuulaa. Wakazaalika akhzu rabbika, yaa nabi Muhammadoo, qabiinsi Rabbii kan keetii akkana, idhaa akhadha alquraa wayya zaalimatun inna akhzahu aliimun shadiid. Warra ganda tokkoo yogguu qabe Rabbiin, achi qabiinsi Rabbii keetii jabaadhaa hubadhu je'een. Qabiinsi Rabbii keetii laalee isaadhaa hubadhu je'een. Walizaalika jaa'at, sababii zulmiin jabduu taateefi qabiinsi Rabbii jabaa ta'eefi, jaa'at dhuftee jirti wasiyyatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dhaammachuun ergaa Rabbii, kamaa fil hadiisi allazii rawaahu al-Bukhaariyyu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qaal: man kaanat liakhiihi indahu madlamatun min irdin aw maalin falyatahallaluhu al-yawma. Namni amma nama miitanii jirtan, qabeenya namaa fuutee, yaa ganda quubii, yaa magaalaa baadiyyaa, waa quubiin namaa israafa si gootee qabadhu, ifitti tooftaa baasi, an fudhadhe tiyyaajii kurbaa dhawii taa'e si dagaten se'in, qabeenya nama wali qabattee quubii fudhattee yogguu bichaa achi baatee teessu san dhokattee bakka silkii tee cuftee, namni miidhaan obboleessaa isa bira taate min irdin, naamusa isaa cabsee, kun akkanaa nurraa dhiisa je'ee namni nama sablise. Oo maaliin takkaa qabeenya namaa kan namarraa saame takkaa'uu kan hamate falyatahallaluhu lyawm takkaa ka arrabse amma dafii itti dhaqii qabeenya isaa kanniif siin hamadhee dhiifama naa godhi je'iin siin xiqqeessee dhiifama naa godhi je'iin qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham guyyaan maallaqni hin jirre osooniif hin dhufne Guyyaan maallaqaan dhiifama naa godhi yoo ja'an maallaqa qaallichi san sirraan qeebal guyyaa saniitiitu as dhufa. Limaadhaa zakara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hada hadiisi ad-diinaar. Maali hikmaan maallaqa harma dubbatuuf? Yoo namtichi kun haati har'a miite kun maallaqa yoo naa kennite malee dhiifama siin godhu yoo hajuu taate maallaqa firraa kenniifii jechuudha. Salaata kan kee guyyaa qiyaamaa si duraa fudhachuu manna soomana kee, hajjii kee, zakkaa kee, quraana kee, maal kee sirraa fudhachuu manna yoo ammumaan tana maallaqa kennitee dhiifama naa godhi jettee nuhiyya. Qaala Imaamu Zahabii rahimahullah. Imaamu Zahabiin akkana jee azulmu yakuunu bi'akli amwaala naas. Zulmiidha jechuun qabeenya namaa nyaachuudhaanii jee. Wa akhzuhaa zulman karaan malee qabeenya namaa nyaachuudhaan. Wa zulmu nnaasi biddarbi ammaas nama dhahuudhaan. Wa shatmi ammaas nama arrabsuudhaan. Wa ta'addii kana malee waan birootiinis roorroo irra dalaguudhaan. Zulmiin namaa isa xiqqeessuu kareefu jenne san. Qaala ba'dul hukamaa gariin ulamaa'ii warra beekomsa qabu akkana jaa. Az-zulmu tanqasimu ilaa thalaasati aqsaami. Zulmiin bakka sadiitti baati. Na wajji jirtaa? Na wajji jirtaa? Az-zulmu zulmiin bakka sadiitti addaan baatii jaan. Tokkoffaadha. Mee an madafeya. Haa godhi godhi. Yaanuu qabaddeetiin taa'u ni jira. Zulmiin bakka sadiitti addaan baatii jaan bakka sadiitti qoodamtii jaan tokkoffaadha. Zulmuun beeyna liinsaani wa beeyna Allah. Zulmii sii fi Rabbi jidduu jirtuu je. Galii katabadhu ajandaa keetirratti. Kabiirootti itti katabdu isaan kiyya kanaas katabuu hin didu. Zulmii sii fi ilma namaatii fi Rabbi jidduu jirtuu je. Wa a'azamuu isiin irra guddoon isiidha al-kufru wa-shirku wa-nifaaq. ولذلك قال الله عز وجل إن الشرك لظلم عظيم. Shirkii, kufrii, munaafiqummaa irra guddoon zulmiidha Rabbi cinaa waa qabuudha jedhe. Tokkoffaadha kun. Lammeessa waqaala eeydan alaa la'natullaahi ala zaalimi abaarsi kiyya haa jiraatu abaarsi Rabbi haa jiraatu warra zulmii dalagu jiru irratti jedhe. Lammeeysaan zulmun beynahu wa beyna annaas zulmii sii fi hawaasa jidduu jirtu je kana maddalagu jirtuu je وجزاء سيئة سيئة بمثلها إنما السبيل على الذين يظلمون الناس Sii fi nama jidduu ta jirtu, qabeenya isaanii ka fuute, ka dhooyte, ka arrabsite, ka xiqqeessite, ka gartee isa maal goote, zulmiin lammeeysaa tana. Sadeeysaan zulmun beeynahu wa beeyna nafsihi. Zulmii sii fi nafsee tantee jidduu jirtu. Wayyaahu qasada biqoolii faminhum zaalimun linafsihi. Ilma namaarraa ka lubbuu isaa miidhu jiru hedduu jire jedhe. Sadeen kana akkam goona? Tokkoffaa irraa duraa tasii fi Rabbii jidduu jirtu badiisan irraa hi buqqaata. Shirkii san dhiifta. Munaafiqummaa san dhiifta. Kufrii san lakkifta. Rabbiin sii araaramee achirraa kaanaan tokko lammeeysa zulmii sii fi hawaasa jidduu jirtu harka armaan ol hin qabin yaa Rabbi ibaluun zallameetii naa araarami hin je'in qabeenya ibaluu tokkoon nyaadhe qubii namaa ifi darbitee naa haraarami hin je'in hulaan cufaadha armaa ol adeero hulaan armaa oliin cufaadha akkasii hubadhu. Qabeenya namaa namarraa saamtee, dachii namaa namarraa saamtee, mana namaa namarraa saamtee, jaartii namaa namarraa saamtee, eenyuu namaa namarraa saamtee harka kara Rabbii ol qabu. Rabbiin kuunoo tawbaan tee yuuyyaa ibaluu bira jirti siin ja'a bara. Deem tawbaa tantee Aashaa ibaluu, Mahammad ibaluu bira laalladhu siin ja'a. Armarran nama miitee armaan ol hin deemin. Bakka silaa sulluma lafa kaayyatanii bakka silaa miilaan itti deeman gariin namaa sulluma barbaada. Tun sulluma hin barbaadu. Harka ol qabuu hin barbaaddu lafa deemii. Harkaan deemuun beeytuu jee qaallichi. Aboo gizeen gizee harkaan deemanii je nama harkaan deemu dhageeyse bartunii zulmuma warra gartee guubboo nyaatee firdii namaa godhu yaa ka kursii irra taa'e waa malaggaan si qabattee lidaa kanaaf yaa ibaadallaah yaa gabroottan rabbii kan dhiiraa fi dhalaa faqad hazzara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergaan rabbii baqachiisee jira lamma arsala mu'aaz ibnu jabal ila al-yaman. Hoggaa Mu'aazii ilma Jamal gara gartee Yaman ergu biqowlihi jechuu isaatiin wattaqi yaa Mu'aaz hogguunii fi zakkaa namarraa guurtu eeggadhu firraa eegi da'watal mazluum du'aa'ii namni miidhamee si kadhatu firraa eegi fa'innahu laysa beeynaa wa beeynallaahi hijaab du'aa'ii nama miidhamee isii fi rabbii jidduu girdoon takka hin jirtu. Wa fi riwaayatin la'ansurannaki walaw ba'da hiinin. Yaa du'aa'ii nama miidhamee ni dhufte. Zamannillee yoo dheerate qeebaltiiniin si gad deebisaa turii ja'an. La'ansurannaka walaw ba'da hiin. Nama miidhame turamullee Rabbiin cinuma dhaabbataa je. Muttafaqun alayhi. Hadiisa kana Bukhaarii fi Muslimiitiitu gabaase. Nu odeyse. وفي الصحيحين أيضا نبي ربي عليه الصلاة والسلام أماس من ظلم قيد شبر يا ور مقالة مسرة نما ديبيتي واداب يا ور مقالة نمتشان قدري تاكو تكا dachii namaa dhiibe ka warra baadiyyaa ka magaalaa hanga taakkuu tana takkaa namtichaan miidhe Min al-ardi xuwwiqahu Allahu min sab'i ardiina. Dachii torban itti kaaye jee guyyaa qiyaamaa. Dachii torban itti fannise jee qacallee deemiin ga'a je'eeni. Dachii torban ta gubbaa tana bichaadha miidhee torban maaliif yoo hayyattu taate armaa ilaa torbanitti akka waan murteetii beekee. Yoo namni tokko si gubbattiin fooqii ijaarradhe jette dhiisii jettaan moo ijaarradhu jettaan amma? Maa jette? Keenya ka umaan beeknelleen asiin barboo samiillee rabbiin itti na quba qaba jaa bara deeroon. Bara siin ilaa hanga samii torbanitti anaani quba qaba siin jaa. Maal tokko na qaraasisa? Namni waan hanga ofii qara'uu hin dagannee beeka. Ka magaalaa baadiyyaa namni hanga taakkuu takkaa dabree masarata dachii namarra yogguu mana dhaabbachuu deemu dhiibee guyyaa qiyaamaa ni kaafa. Yogguu mana ijaaruu deemtu sii fi namtichi kaan wal ta'e dhaaba karaa kanaa waliin maxxanfannuu je'iin. Yoo walitti hin maxxanfannuu teetirra dhaabbadhu jee irraachi siqii hanga keetirra dhaabbadhu. Akka gartee boodallee diwwa deemtee dalagachuu dandeessutti. Lakki walumatti yaaya armaduu wa'anii sitti hin haajamu kun ammaasii yogguu mana ijaaruu deemu narraa achi deebi'i saantiima shantamman kee je'een achi deebisee booda dhufee bakka kanarratti dhaabnaa malaggaan si qabadhu. Tooftaadhaa beek ani boodaan jaarradhe silaa'uyi eegalli irraa bee geeseetiin itti maxxana. Suma bicha ayni qaba kaa adeero. Suma bicha ayni qaba kuni gowwaadha. Taphadhu kanumatti ifitti. وفي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال المسلم أخو المسلم نمني إسلام وفين جو هندي أبليس إسلاماتي لا يظلمه إسميدو إسا تمسون ديسو عدو إسان كنو إسا هنتكيسو إسا جرتي هنجبو هدو سادو وتيسان دربو إسان خرا ولد فنسان أودو. Isa gubbaan bitii irratti gartee hin dhaadheessu magaalaa keessatti. Isa gubbaan hin gurguratu. Qaanimaa ta'e inni kadhate gubbaan dhaqee hin kadhatu. Yoo abbaa qabeenyaallee ta'e yaa dardar. Ani silaayii warri keenya fooqii qaban jetteetti intalti sanni bereeddi. Gubbaan dhayxeemi gana waagaa kan kee faxarta haaya. Gana faxarta abshiir. Sila anuu nan diddu an abbaa qabeenyaati jee bar. Rabbii si ol jiraa hubadhu kasit. وفي الصحيحين أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجال ربي قال لا تقتل نفس ظلما Nafseen takka addunyaarra roorroodhaan ka duutuu miti illaa kaana alaa ibni aadam al-awwali kiflun min damihaa li'annahu kaana awwalu man sanna al-qatla muttafaqun alayhi. Qaabiil ka gaafaa jaarraa meeqa dura du'e san namni irra wal ajjeesu jiru hundi roorroodhaan qooda keessaa qaba jee Qaabiil. Maaliif jennaan inni jalqaba nama ajjeechaa karaa godheetii. Laali mee zulmiin tun hanga gartee dhiyo. Inni ajjeecha karaa godhe je. Tanaafi qooda keessaa qaba sheer nama seenee jira. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم إرجال ربي أديسه أن الله عز وجل سيحكم بين الدواب في تلك المظالم التي كانت بينها في الدنيا فما ظنكم بالمظالم التي بين العباد. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin guyyaa qiyaamaa dirree irratti beeyladaa afaan hin beeyne jidduu firdii godha jedhe. Raaddaa fi raadda jidduutti, dibichaa fi dibicha jidduutti, reeytiidhaa fi reeytii jidduutti. Waqad qaala nabii yogguunii fi kana jidduu firdii godhe mee miidhaa nama miite kana maaluma jette jedhe. قال النبي صلى الله عليه وسلم لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلهاء من الشاة القرناء. Hamma reeytii gaafa qabdurra reeytiin gaafan qabne kafalattutti ganaadha qisaasni kafalamuu deema. Ganaadha wanni namni zallame hamma reeytii sanitti illee kafalamuu deema jedhe. وفي رواية لإمام أحمد حتى النملة من النملة mixii walirra ejjettellee gana guyyaa qiyaamaa irra ejjettee irraa kafalachuu teeysi. Reeytii gaafan qabne ta gaafa qabdu yogguu dirte guyyaa qiyaamaa tana gaafa godhee san gaafa dhoorkee diradhu irraa kafaladhu yaa. Ni waraanti, ni waraanti, irraa kafalatti. San booda biyyee taati re'een, san booda dibichi biyyee ta'a, san booda gaalli biyyee ta'a. ومن أجل ذلك sababii zulmii guyyaa qiyaamaa keessa namni walirraa kafalatuutii fi أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نتحلل من المظالم. Nama zallamne dhiifama nuu godhi jennee halaal irra barbaadaa jechuun tanaaf nabiin nu ajaje. قبل أن نلقى الله osoo guyyaa qiyaamaa zulmii namaatiin hin dhayneen duratti. قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله khaliifaan beekamaan akkana jee إذا دعتك قدرتك meega qabii qalbiidhaan caqasi waan Umar ibn Abdul Aziz jee تنفعك يوما ما guyyaa si fayyaduu jira jechi kun. Akkana jee Umar ibn Abdul Aziz hoggaa si yaamte قدرتك dandeeytiin tante yogguu si yaamte ani humnaan qaba jechuu yogguu nafseen tee si haasoyte ani qabeenyaan qaba jechuu yogguu si haasoyte ani obboleessa kiyyaa aangoorra jira takkaa'u ani aangoon qaba takkaa gosa tiyyaa guddoodha eenyuun na dhaqqaba yogguu nafseen tantee siin jette فاذكر قدرة الله mee dandeeytii rabbii yaadadhu jedhe. Siboo yoon nama kana ani dande rabbiin nan danda'u jii mee as deebi'i jedhe. Dhaga'u jirtaame rabbiin nan danda'u jii mee if laali jedhe. فاذكر قدرة الله تعالى عليك dandeeytii rabbiin olaane si danda'u. ونفاد ما تأتي إليهم وبقاء ما يأتون إليك. Yaa khasaaraati, yaa khasaaraati. Akkana jee Umar ibn Abdul Aziz ونفاد dhumuu ما تأتي إليهم، ما تأتي إليهم wanni ati ibaadaadha jettee dalagattee dhufteen gama isaanii si duraa dhumtee hii وبقاء ما يأتون إليك badiin isaan dalagan ati ba'attee khayriin ati carraaqattee dhufte isaanii kannamuu mee bakkuma tana gallaali jee Umar ibn Abdul Aziz. Ta ati dalagattee dhufte isaaniif dhumte. Badiin isaan dalaganii farshoo isaanii, zinaa isaanii, badii maal isaanii siif ba'atee je. Tana yaadadhu. Wayaa laha. Wayaa laha. Yaa sheenaa tante. Yaa laha jechuun wayaa laha yaa sheenaa. Min hasaratin khasaaraa indamaa yara zaalimu hasanaatahu wahiya tuwazza'u. Yeroo gartee namni zaalimni arku gaarii isaa ka hiramtu jedhe. Gaariin isaa ka hiramtu alaa kulli man zalamahum. Cufa nama gartee inni zallamee irratti akkanan laalee achi harka jedhe. Faqad qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tadruuna manil muflis. Mee miskiinni eenyu je'eenii bar akkam isin dura teessan kanatti miskiinni eenyu je'een qaaluu al muflisu fiina miskiina akki nuti itti beeynu man laa diraama lahu walaa mataa lahu nama maallaqa hedduu hin qabne nama meeshaa mana keessaa hin qabne miskiinni kana kaa je'anii akkana moo akkami miskiina akkitti beeynu. Miskiina kamiin beeytan isin? Nama maallaqa hin qabneemi? Nama meeshaa mana keessaa hin qabne? Anuu akkasumatti hin beeka bakka tanaan arkee malee ani bar silaa akkuma kee kana. Miskiina jechuun kanaa min mayyaati yawmal qiyaama. Nama guyyaa qiyaamaa dhufu bisalaatiin, salaata guutuun, soomanaan, hajjiin, zakkaan, washatama haaza, kana ni dhawee je, wadaraba, kana ni arrabsa, wadaraba haaza, kana ni Wa akala maala haadha, horii nama kanaa ni nyaata, kana dhiiga isaa gad dhangalaasa. Kun hundinuu dhufaniit qabeenya kiyya narraa fuudh, qabeenya kiyya narraa fuudh. Asii irraa hiramti jee salaanni isaa, soomanni isaa, hajjiin isaa, zakaan isaa. Achi ilaali harka adda irra kaayyadhu. Ijji ta armaa tanaa miti beeki gama keessaa san jirti. Yoo khayriin inni carraaqqate duraa dhumte fa'in faniyat hasanaatuhu ukhizat min sayyi'aatiin. Badiin isaanii irraa fuudhamtee isa kanarra darbanii inni kara ibiddaa kutee jarri salaata isaatiin kara biroo kute. Kasaaraan namaa nama guyyaa qiyaamaa badii nama birootiin ibidda kutee jira. Wa hasbunaa yaa ka dhiiraa fi dhalaa ka xiqqaa fi guddaa nuuf ga'ee jedhe. An nata'ammala qawlahu jalla wa'ala. Mee jecha Rabbii olaanee kana gallaaluun nuuf gahe jedhe. وعنت الوجوه للي القيوم وقد خاب من عمل ظلما وعنت الوجوه fuulli diimaa gurraachaa Fuulli abbaa qabeenyaatii fi miskiinaa, fuulli gartee diimaa gurraachaa, ka gamanaatii fi ka gamaa, ka dhiiraa fi dhalaa, ka bilisaa gabraa, gad jetti je. Lilayyil qayyuum, Rabbii jiraataa ta'eef, Rabbii taligaa waa hundaatiin dhaabbataa ta'eef gad jetti. Waqad khaaba man amala zulma. Badaboo waa khasaaree, badaboo waa hongawee, man amala zulma. Namni zulmii ba'ate, namni zulmii nama zallamuu ba'ate, waa hammaatee, waa fokkotee, namni roorroo duuydarraa qabu. فما هو فها هو النبي صلى الله عليه وسلم ميجا كسيه كنو هن ارغا ربيتي يطلب من احد اصحابي ان يقتص منه ارغا ربي تكو صحابا ساتين نرى خفلت جئين inni san eenyu khoofa min an yalqa Allah azza wa jal Rabbii olaane gartee tanaan qunnamuu dhabuu fi tokkoo sahabaa isaatiin narraa kafaladhu je'een yawmal qiyaamaa bi ayyi mazlamati Muhammadii ilma Aliyyi ilma Huseyni irraa ka odeeyfame anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kaana yatakhaxxaa bi arjuunin ulee takkaan osoo kana dhaabbachaa osoo ulee takka kana dhaabbachaa deemuuti fa'asaaba bihi Sawaad binu Ghuzyata Sawaad binu Ghuzyaa nama jedhamu tokkoon uleen isaa duraa xuyxe je ni dirte je faqaala yaa rasuulallahi owja'atini yaa ergaa rabbii na laaleessite na dhukkubsite uleen tee na dirte akkana je'een. Ee ifaadha. Ah. Salaam alaikum. Malee. Ni dhageenya sheekha. Akkanuma oofu? Ee dhufeeme. Yoo dhageeme of nuure. Na laaleessitee je'een ulee teetiin na dirtee waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli fa'aqidini ati Rabbiin dhugumaan si ergeemii je'een ati haqaan si ergeemii je'een ifirraa naa kafali je'een akkaan sirraa kafaladhu haala naa mijjeessi je'een. Fakashafa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam man baxni garaa isaarraa ol qabeef faqaala istaqid kunoo narraa kafaladhu je'een. Qaala fa'aatanaqahu faqabbala baxna ergaa Rabbiin maratee muwaanaqaa godhee isa gartee dhungate. Faqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam maa hamalaka alaa haadaa yaa sawaad. Yaa Sawaad, sirraayin kafaladha naan jettee, an haala sii mijjeessinaan na dhungatte, ifin na maxxansite, waan kanas si kaase naa himi je'een. Qaala yaa Rasuulallah, hadara maa tara, hadara maa tara, ummata kaafiraatiin salfii walii goonee jirra. Qabsoodhaafin achi deemuu deema. Dirree qabsoo keessaan jira. Hin agartuu je'een bakkaan an itti deemuu deemu. Fa'arattu an akuura aakhira lahadi bika. Aakhirri an addunyaarraa galuu kiyyaa ayya massa jildii jildaka qaamni kiyyaa fi kee wal tuqee addunyaarraa galuu fedhuudhaafin akkana dalage jeen. Allahu akbar. Aakhirri addunyaarraa galuu kiyyaa qaamni kan kee kee tuqee galuudhaa je'een. Fada'a lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii kadhateef akkasumatti as hin deebinee ni du'e. Wahaadha ladiisu hasan darajaan hadiisa kanaa hasan. Walizaa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaquul. Ka kana fakkaatu hadiisa sahiiha gaafa tokko magaalaan qaalooyteeti yaa ergaa Rabbii sa'in lana magaalaan qaalooytee gatii nuu gad deebisi akka gartee nuu rakishtu nuu godh magaala gabbayii nurraatti himi jaaniin. Oguu kana maal jee nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam inna Allaha huwa al-musaa'ir Ka gatii magaalaa gad deebisu isa, ka qaaleeysu isa, ka ol kaasu isa, ka nama miskiinoomsu isa, ka nama taajiroomsuus isa. Ani Rabbii kiyya qunnamuudhaan fedha, walaysa ahadun osoo namni tokkolleen miidhaadhaa nan barbaanne Rabbii kiyyaan wal gayuudhaan barbaadaa je'een Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanarratti Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkam jedhe? Allahumma inni attakhizu indaka ahadan. Yaa Rabbi ahadiin si bira kaayyadha. Irbuun si bira kaayyadha. Alladii inni sanuu ahadiin si bira kaayyadhu sanuu tabaayilama natti hin furre. Fa'innamaa ana basharun ani ilma namaati fa'ayyumaa mu'min aadaytuhu namuu mu'minaa kaniin azaa godhe ow shatamtuu takkaa kaniin arrabse ow jalattuu ow la'antuu takkaa kaniin dhawe takkaa tanii kaniin abaare faja'alahaa lahu salaatan wa zakaatan wa qurbatan tuqarribu bihaa yawma alqiyaama muttafaqun alayh namaan arrabse Kaniin dhawe, kaniin abaare, kaniin azaa godhe hunda abaarsa kiyyaa fi dhawicha kiyya akka inni si dhiyaatu naa godhii je'eeti ahadii tana Rabbi bira kaayyate. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammaas mee nama amanee nama amantii barbaaduu dhufee jira. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulahu. Wa kalimatahu alqaaha ilaa Maryama wa ruuhun minhu wa anna aljannata haqqun wan naaru haqqun wal ba'thu ba'da al mawti haqqun. Eenyu maqaan kees dura? Taliila. Daliila moo taliila? Taliila. Maqaan kan kee Umari as booda Umar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Daliila yoo jedhamillee humaatiif homaa qabda armarra. Kana eenyutiitu fidee dhufe? Maasha Allah. Sheekha fakkaata gurbaan. Aboo qaraasise waan salaata irra raufe kana hunda. Kanaafuu amantaa teenya namoo ittuma guuramaa gartee deemani. Kanaafuu gartee an gorsa kiyya gartee irraa bahuudhaaf hin deema. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, ergaan Rabbii akkasitti, yaa Rabbi, namaan miidhee arraba kiyya kasitti hin dhiyaatu godhii je. Mee Abiddardaa'iin akkam je? Na hojii jirtani? Abiddardaa'iin akki je: annahu qaala iyyaakum wa da'watal mazluum. Ee, ifirraa eegaa. Mee na dhiisa, dhiisa. Iyyaakum, lubbuu keessan fageessaa eeggadha. Du'aa'ii nama miidhameetii fi wa da'watal yatiim, du'aa'ii hiyyeeyyii ifirraa eegaa. Fa'innahuma tasri'ani billeyli wannaasu niyaam. Du'aa'iin nama miidhameetii fi du'aa'iin hiyyeeyyii kan namni rafu jirtu isiin kara samii kana ol yaati. Ee, ifirraa eegaa je. Qaala ba'du shu'araa, gariin gartee walliftoota Arabaa akki ja'an: laa tazlimanna izaa maa kunta muqtadira, fazulmu tarji'u uqbaahu ila nadami, tanaamu eynaaka walmazluumu muntabihu yad'u alayka wa eynullaahi lam tanami. Akkana jee shaa'ireen Arabaa: hin miidhin nama, idaa maa kunta muqtadira, hoggaanii fi namarra dandeeyaa taate, qabeenyaan, aangoon, gosummaan, maallaqaan, hogguu de humnaan, hogguu gosa guddoodhaan taatees namarratti hin roorrisinii. Fazzulmu tarji'u uqba'u ila nadami. Zulmiin gama boodaa sheenaadhaan sitti dhufti. Tanaamu eynaaka. Ijji tantee lamaan rafaa bulte. Wal muzluumu muntabihu. Namni miidhame dammaqee bule. Yaduu alayka, sirra kadhataa bule. Wa eynullaahi lam tanami. Ijji gartee Rabbiitii fi ijji nama miidhamee hin rafnee je. Abi Dardaa'iin akkana jedhe: inna abghada annaasi ilayya an azlimahu man laa yasta'iinu alayya illaa billah. Yaa subhaanallah. Abu Dardaa'iin akkana jedhe, mee na caqasi yaa obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Abi Dardaa'iin irra jibbamaan namaa gama kiyyatti namaan miidhe keessa man laa yasta'iinu alayya illaa billah. Nama tokkollee narratti hin gargaarsifatin Rabbiin malee. Irra jibbamaan namaa nama abbaa gandaan nan himatin, nama abbaa araddaan nan himatin, nama bulchiinsan nan himatin, nama gudinan nan himatin, nama firdi beetin nan himatin, nama olomaadhan nan himatini, Rabbiin na himateetu irra badaa namaati jee na biratti Abu Dardaa'in. Nama kissii Rabbiin nabbaneetu irra jibbamaa namaati jee na biratti. Namni si kasase sirraa xiqqeeyse. Rabaahin ilma Ubeydaa namni jedhamu qaala kuntu qaa'idan inda Umar ibn Abdulaziz. Umari ilma Abdulaziz bira osoon taa'u jiru, fazukira Hajjaaj. Hajjaajiin ilma Yuusuf zaalimni sun ni dubbatame. Fashatamtuhu je Rabaahin, niin arrabse. Wa waqa'atu fi, naamusa isaa keeysaan bu'e. Faqaala Umaru, Umariin ibn Abdulaziz akkana je: mahalan yaa Rabaah, Rabaah, maal taate? Dhiisi jeen, hin arrabsin, itti dhiisi kanumatti. Anna rajula innahu balagani anna rajula la yuzlamu. Namni tokko addunyaarra namni ni miidha. Miidhaa takka falaa yazaalu, namni miidhame san hin deemu. Yashtami zaalima, namticha isa miidhe san arrabsuurraa. Wayanqusahu, naamusa isaa xiqqeessuurraa. Hattaa yastawii fi haqqihi, hamma gartee inninii fi innillee wal qixa ta'utti. Fayakuunu lizaalimi alayhi alfadlu. Inuu guyyaa qiyaamaa yogguunii fi dhufe. Hanganni si zallame atii sarrabsite, naamusa isaa balleessite, irraa kafalattee deemi hanga siin ja'amutti. Nama tokko ka si zallame ittuma dhiifte akkanumatti hin arrabsitu. Maal hin gootu? Guyyaa qiyaamaa si irraa kafalamaa jechuudha. Yaayaa ilma Sheybaanii namni jaamu kana je. Maktuubun fi Tawraat. Tawraat keessa barreeffamee jira. Maal jechuun kamaa tadiinu tudaan. Waan ati dalaydee si dalagama jechuutu Tawraat keessa gartee jira je. Waziyaada wabilka'si allazii tasqii bihi tashrab. Kubbaayyuma ittiin nama obaafte sani atilleen ittiin dhuguu teeysaa je. Wahuma nama obaafte san atilleen dhuguu deemtaa jedhe. Wa ziyaada inuu tirfii si dalagamuu deema jedhe. Nama si zallame osoonii fi itti roorriftu osoo itti roorriftu hanga irraa kafalattutti. Tawraat keessatti akkana jechuu jira yabna Aadam. Yaa ilmaan Aadam laa tazlim naman miidhin. Yuqrabu beeytuka manaa si ona ey naman miidhin Rabbiin fatilka buyuutuhum khaawiya namoota asiin dura dabre kamanni isaanii jijjige sababaan maali jennaan isaantu gartee zulmii dalage jedhe. Wa'eydan an yusallita alayhi zaaliman Namni tokko yogguu nama miidhe Rabbiin namuma sirra humna qabu si kaasa jee addunyaa irratti himmaas. Aakhiraa qofaan namni tokko yogguu miidhame boodeen anaami kanaa achii si haa baasu kama ja'amu san. Zaaliman ghayrii aqwaa wa ashaddu minhu liyazuuqa mimmaa kaana yasqii lighayri. Namni armarra yogguu nama roorrise Rabbiin ittuma as baasaa je ka isarra jabaa ka isarra humna qabu akka waan inni nama dalage san itti dalagamuuf jechu. Wafil akhbaar haasawa keessa kan jiru jechattiin kun maqaalaa ulamaatii sini ja'an hadiisaa sini ja'an sananni isaa dilas beekamaa miti akki ja'an man lam yaarifuni kanarraa dhabnuus ka biroorra hadiisni sahiinni heddu in tansurullahi yansurukumii Man lam ya'rifuni sallattu alayhi man laa ya'rifa. Nama nan beeyne je'e jee Rabbiin. Nama nan beeyne nama roorrise nama waraana karaa inni hin beeyneen itti fide je. Fayya si dhoorka. Addunyaa ati ittiin nama roorrifte san sirraa fuudha. Aangoo ati ittiin nama roorrifte san sirraa fuudha. Humna ati ittiin roorrifte san sirraa fuudha. Gosa ati ittiin qabattee nama roorrifte san keessaa si oofa. Ammas walaqad tamassala shaa'ir ma'aanaa kanaatiif famaa min yadin illaa yadullaahi fawqahaa wamaa zaalimun illaa sayublaa bidaalimi. Harki nama tokko kan nama miidhee hundi harki Rabbii isa gubbaa jiraattu malee hin taane. Wamaa zaalimun zaalimni tokkolleen hin taane illaa sayublaa bizaalimin. Zaalimaan miidhamu malee roorrifamu malee addunyaa irratti hin taane jedhe. Abii Jahal gaafa ergaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam Kaabaa biratti deemee itti as dhufu qabeetiin isa darba je'ee Hallayyaa boolla qotamte takka arge. Abuu Jaal if booda kana deebi'ee achi kute. Yaa Abuu Jaal, sa maaltu kasii if booda si deebise jennaan, wallaahi inni la ra'aytu khandaqan. Boolla ibiddaa balloo akkana ibiddi keessaa nadhawatu takka arkeetiin firraa if booda as deebi'e jedhe. Saya ergaa Rabbii Abuu Jaal kasitti as deemu akkanattichi si dheeyse maali jennaan bar boolla naa fi isa jidduu Rabbi godhe osoo deemee kana bira dhufu taate malaayikaan akkana isa qabdeet harka isaatii fi luka isaa miila isaa qabdee humna humnatti isa ciccirtii je isa addaa babaaftii je. Namni nama yogguunii fi miidhu karaa waraanni Rabbii itti dhufuun hin beeku. Kanaaf hawaasa keenya ka Islaamaa wanni zulmiidha wanni armarra katabadhee dhufu dhiyaatu waraqaadhaan fixa jedhaniitiis namarratti gartee qara'anii guyyaanis jummaadha khutbaanis na jala ejjaa wanni niin armarratti isinii dhaamu biyya keessa wanni calaqqisu wanni ciisu Namni ragaa zulmiitiini firdi beetii dhaqee walirra masakkaree walidhaa jira. Maallaqaani qabeenya namaa guubboo nama kannee walin roorrisu jira. Akka walirra gartee nama aangoorra jiru beekaniini. Walin roorrisu jiran. Nama meeqaa quubii namaa fudhatee galchuu dide. Nama meeqaatiin liqii namarraa fudhatee liqii namaa galchuu dide. Kanuma makiinaa guddaa ispaaltii asiin achi deemu kana qarshuma 1000 gurguratee irraa godhe. Takkaa qarshii 200tti. Isaa karaa kanarra jiraa mire na harka asiin na qabi jee. Meeqa gurgurate karaa kan? Qarshuma 100 gurgurate karaa ispaaltii guddaa kan. Kanaaf wanni niin isinii dhaamu, wasiyyati ilaykum ayyuhan naas, dhaamsi kiyya namni nama roorriftanii jirtan roorroo namaaf irraa galcha. Rabbiin narra dandeeyaadhaa beeka akka Abdallaa ilma Masuud ka gabricha isaa dha'u jiru. Yaa Abdallaa, dila nabiin itti lallabu, dila nabiin itti lallabu. Aaree jira eega gabricha isaa dha'u, gabricha isaa dha'u sarraatanyaa godhe haa. Sarraatanyaa mana keetii bar ilma namaati rakkateeti harma kulii taa'u jira malee sarraatanyaan ilma namaatii bar gabraami. Nama meeqaa sarraatanyaa akka malee godhu jira. Oolfatee ifirraa yaasu jira. Kanaaf haqa namaa namni bira jiru sarraatanyaa kaayyatee akkasii oof. Kuulii oolfatee akkasii oof. Rabbiin si hadaree, Rabbiin si kadhadhe, osoo guyyaa qiyaamaan geenye haqa namaa hama, arraba, dhawicha, qabeenya hunda karaa haqaa abbaa namarraa fuutee ofirraa galchi yoo ka Rabbitti amane jettu taate. Karaa shari'aatiin haa deemnu, shari'aa haa hordofnu, waan amantaan faallaa haa eeggannu. Gorsaan har'a isin dhaame kana warra itti fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Anallee nama ikhlaasa itti arkatu Rabbi na haa taasisu. Warra shari'aa hordofu Rabbi isin haa taasisu. Namni yogguu gorsa kana dhagee kofoo gabbuusuun, mudawwar gabbuusuun, marxoo gabbuusuun, areeda firraa haaduun zulmiidha. Baajaaji irratti, makiinaa irratti footoo adda addaa dhawachuun, footoo waan gartee fedhii calaqqisa ta dhiiraa fi dhalaa walirra ra'uufaa achirraa buqqisi. Shabaaba kiyya, yaa dardar, yaa shamarran, huccuu qalloon kaayyatin, huccuun tee furdoo haa taatu, rifeensa banaan deemin, jaartii hin zallamina. Nuhu gorsa mustaqillan, gorsa gartee nama jaartiin roorrisu jiru qofarra qindaa'u, nama dhalaa zallamu jiru qofarra ka qindaa'u qabadheetiin bakka kanatti insha Allahu dhiyaadha. Ka dubartoota jaarsarratti roorrisu jiruus dura ta dhiiraarraa gorseetiin waa'ee bultii manaa jechuudha. Kara isaa achi dabara. Waan isin ana taatanii isaanilleen hawwan keenyaa fi obbolowwan keenya gartee ta'anii sheeyni dura maaliif nu eegala kan jenne isin cafaqeetiin isaanichitti dabra, namaan irra cafaqu walumaaf laaltanii. Kanaafuu insha Allah warra walirraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu, warra walirraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu, warra shari'aa hordofu Rabbi nu haa godhu, du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Mee biyya roobni hin jirre san Rabbi haa roobuuf, mee biyya roobni hin jirre san Rabbi haa roobuuf. Yaa Rabbii keenya, gammoojjii fi bakka adda addaa ta beelaan dhumu jirtu san yaa Rabbi nu roobiif, yaa Rabbii keenya nu roobiif, yaa Rabbi rahmata kan keetii bal'aa yaa Rabbi roobiif, yaa Rabbi harka si jala qabanne yaa Rabbi roobiif, yaa Rabbi nama rakkoo keessa jiru mara rakkoo keessaa nuu baas, yaa Rabbii keenya rakkoo keessaa nuu baas, yaa Rabbi rakkoo keessaa nuu baas. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu, du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu, du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Asirratti hin dhaabaa. Dhaamsi waa'ee majliisul a'laa keenya ka haareyooma akkuma gartee dheengadda guyyaa asiin duraa isinii gartee himamee gartee taha. Obboleessa keenya haajii keenya haa galatoomu, hedduu majliisul a'laa keenyaan deeme. Amma gartee fedhii isaatiin, jaalala isaatiin, waan gartee koruma keessa inniniis jira, jaalalaan nu hundinuu gartee tokko majliisa as qabnee achi qabnee nuufi inninis walumaan deemna. Amma gartee pirezidaantiin keenya ka majliisul aalaa Sheekh Abdusalaami, itti aanaan akkasuma Sheekh Feysal kanuma duraaniiti. Jamaal Sheekhaa obboleessi keenyalleen akkuma gartee federaala irraa gad dhuftetti itti aanaa lammeeysaati. Koreen taan akkuma jirtutti gartee bakka jirti, ka itti dabalamees ni jira. Kanaafuu gartee akkana gartee quba qabaadha. Haa biyya teenya tana waa'ee nageenyaatii fi waa'ee misoomaatiin fuuldura gartee ceesifnuun isiniin jaa. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jazakumullahu khairan.